Kam wadda'ta min ahbaabika, warra silaa jaalattu, wa ikhwaanika, egaa ilal qubuur, gara qabriidhaa nama meeqa geessite? Obboleeyso, laaladhu. Warri garii waan jaan beeytaa, baatii Rajab tanaa fi Shaabaan kana keessa, Shaabaan kana keessa gartee namni hedduu du'aa jee tokko. Maaliif jennaan, ka'utti beekadhu, beekadhu, ati duutinuma jirti. Warra gartee soomana soomanini gartee irratti godhan san dafanii wal jalaa baajata fixuufi jedhu. Baatii kanaa keessa du'aa guyyaa akkanaa, daqiiqaa akkanaa, sakandii akkanaa barreeffamtee jirti. Halkan Leelatul Qadrii san tiik taate. Namni kun gartee soomana dhufu ni soomana? A'a. Hin soomanu. Galee namni kun soomana dhufu ni soomana? Ee, ni soomana. Dhaq irra godhiif. Beeyta ammaati mee waan murtii sirra godhamte beeyta ammaati. Murtii nurra godhamte beeynaa halkan Leelatul Qadrii hin beeynu. Yaa Rabbi, umrii nu dheereessi jennee kadhachuu, kheyrii irratti, dalagaa gaarii irratti. Kheyru naasi man xaala umruhu wa hasuna amaluhu jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Kheyru naasi man xaala umruhu wa hasuna amaluhu. Caalaan namaa nama umrii isaa dheerattee dalagaan isaa tolte. Irra sharrii, irra badaan namaa nama umrii isaa dheerattee, man xaala umruhu, umrii isaa dheerattee egaa dalagaan isaa badde jechuudha. Subhaanallah, warra akkasii Rabbi nu godhin. Warra Rabbiin umrii dheereessee dalagaan gartee isaa badde san Rabbi nu godhin. Subhaanallah. Idan warri ati jaalattu, obboleeyyan kee, saahibban kee hedduu kute ganda akhiraatti, ganda qabriitti jechuudha. Ganda ajaa'ibaa, ganda yoo dalagatte rahaa, kiraa kafalii, maalii, stress achi qabii, gamana qabii hin jiru yoo dalagatte. Yoon dalagatin immoo salaata zuurii fi asrii jidduu maan salaatin, madooshaan mataa kana keessa girgim. Zuurii fi asrii jidduu hin salaanne. Ee yaaboo, qadaa ati gartee goote gartee guu dhukkee sirraa kaati. Tanaafuu gizeedhaan ibaadaa godhi, gideen salaata kana eeggadhu. Tub ilallah. An Abi Musa al-Ash'ari waan jee, annahu sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii waan jee, qaala inna Allaha ta'ala yabsutu yadahu billayli liyatuuba musii'u nahaar. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala halkan gartee harka isaa bal'isa. Sigalee liyatuuba musii'u annahaar, yabsutu yadahu billeyli, harkan galtee harka isaa bal'isee, liyatuuba musii'u binnahaar, warri guyyaa gartee badii dalage halkan akka toobatuuf guyyaa harka bal'isaa. Warri gartee halkan badii dalagummaas, gareen halkan badii dalaydu ka gartee guyyaa toobatu, gareen halkan badii dalagaa bulte qaaxiraa guyyaa rafaa oolti, yeroo toobattu qabdi. Mee ilaalaa yaa obboleeyyan, ka guyyaa badii dalagaa oolee, guyyaa dadhabaa oolee, halkan rafaa bula, yeroo toobatu qaba. Wayyaa Rabbi, maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Qul yaa cibaadiya alladhiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaxuu min raxmatillah. Qul jiin, qul jiin, yaa cibaadiya alladhiina asrafuu, yaa gabroota kiyya warra gartee daangaa tarkaanfate badii keessatti, calaa anfusihim, lubbuu isaanii irratti, laa taqnaxuu min rahmatillah, rahmata Rabbii irraa garaa murinaa. Inna Allaha, Rabbiin, yaghfiru dhunuuba jamiican, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isiniif dhiisa. Yaghfiru dhunuuba jamii'an, dilii cufa isiniif dhiisa. Innahu huwa alghafuuru rahiim. Rabbiin dilii gartee ta isaa ta dalayde cufa siif dhiisa. Immoo ta ilma namaa goote Rabbiin siif hin dhiisu. Ilma namaa santu sii dhiisa, ilma namaa santu sii dhiisa, siin dhiisu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nama ni hamatte, horii namaa nyaatte, deebisuu qabda. Ka hamatte gartee dhiifama gaafachuu qabda. Nama hamattee du'aa'iin godhaafiin hin dalaydu hin jiru, hadiisa gartee waan akkasii hin jirtu. Garii gartee warra garii kazzee jira, garii gartee jecha ulamaa'ee hadiisni itti jiru. No, nama hamachuun min alkabaa'ir, Rabbi gartee nu haasattaru malee. Namuu silaa nama hamatee du'aa'ii godhaaf miree birraa. Maaliif gartee jara lameen gartee qabrii azabamu jiru? Jari lameen kun azabamu jira. Waan maahadu laa yastatiru min bawlihi, kuni fincaan firraan goggoysu. وأما الآخر وكان يمشي بالنميمة، نما ولد. وفي رواية الطبراني، ابن حجر العسقلاني سيقول، الباني سيقول رواية الطبراني، وكان يغتاب الناس، نمامة نمامة. آه. إذا قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، yaa gabroota kiyya warra gartee badiirratti daangaa tarkaanfate. لا تقنطوا من رحمة الله، رحمة ربي لا قرام مرتنا، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أفرح بتوبة عبده. ربي سبحانه وتعالى قبرتي ساويت توبة إدو تكغرتي قمدا أكان توبة ويتديبيو. Nama tokko agartee gaangee isaa gubbatti nyaata fe'atee, waan dhuguchi gubbaa kaayyatee isaa deemu, barahaa keessatti gartee duraa baddee, gaangeen achi fiigee gamana fiigee dadhabee gaaddisa jala gartee rifatee si jala ciisu, ka gaangeen fiigaa dhuftee gic gubbaarra jette, akkasi cancala qabee maal jee, cancala akkasi qabee gartee, yaa Rabbi jee, ati gabricha kiyya, ani Rabbii keeti jee. Duuba garte, اللهم أنت عبدي وأنا ربك جين، أتي قبل kiyya، أنا ربي خيت. أخطأ بشدة الفرح يا رسول صلى الله عليه وسلم. dogongore gartee gammachuu keessa, gammachuu keessa dogongore, gammachuu keessa dogongore jechuudha. Idan duuba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala hedduu takka gammadaa wayita nuti gama isaa deebine. قال تعالى: يا ابن آدم، يا ilma آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني، nan kadha gartee ati nan kadhattu, nan kajeeltu, yoo ka gartee na kajeeltu taate, yoo ka na kadhattu taate، غفرت لك، siifin dhiisa، على ما كان منك ولا أبالي، siif dhiisa waan cufa gartee. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك، diliin tee osoo gartee عنان السماء، hanga duumeysa duumeysa samii kana osoo geeyse diliin tee, meelala yaa obboleeyyan, osoo duumeysa samii tana guutuu gartee cillim godhu kan duumeysa gartee samii tana cillim godhu laala kaate, duumeysi samii katti cillim godhu nagartu, ati diliin tee silaa akkasi cillim gootee, ثم استغفرتني، araarama yoo na kadhatte، غفرت لك، siifin dhiisa على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو آتيتني بقراب الأرض خطايا، أو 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 dachii tana guutuu diliidhaan osoo natti dhuftee، أه؟ ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا، لأتيتك بقراب مغفرة. Kanuma shirkiin goone yoo natti dhuftee, akka jiru gartee siif dhiisa. Idan duuba gartee toobaan warra dilii dalage qofaa meqa toobatu, warri diliin dalaganilleen toobaa gama Rabbii deebi'a. Maal jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala? يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. لا، يا أيها الذين آمنوا jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala, warruma gartee isatti amane, muumintootaan illee toobaa gama kiyya deebi'a. Toobaa nama gartee badii dalage qofan sayin abbaa kana jettee gartee an takkaa badiin daleen ee isa jira boonni kasi. كلنا، كل بني آدم خطاء jechuun dhageenyeeti. Abbaan fedhe dogongora keessa seenaa. Nama Rabbi rahmata godheef malee. Kabadiin daleen hin jiru. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuha. Tawbadhaa gama Rabbii deebi'a. Tawbatan nasuuha. Casaa rabbukum an yukaffira cankum sayyi'aatikum. Idan tawbaa gama Rabbii deebi'a, deebi'a, deebi'a jechuun duba dubbiin dubbiin dubbii jabduu beeka. Dubbiin akka malee dubbii jabduu. Kanatti aansee uzrii gartee 9 moo 10 ta gartee salaatul jamaa'a, salaatul jamaa'a soomana keessaas soomana alaas akka jabeessuu qabnu. Uzriin ati salaatul jamaa'a irraa si hambistu beeyta. Wujuubu muhaafazati ala salawat ala salaatil jamaa'a, salaata jamaa'a gartee tiifachuun barbaachisa. Mee ati uzriin gartee ati salaatul jamaa'a irraa hafuutti dandeessu beeyta? San si himame yoo ilaa 10 fixuu dandeenya ni finna, yookaan borutti deebina. Tokkoffaa, إمام البغوي، وقد نقل إمام البغوي في شرح السنة، شيخ محمد ولون كتابة بحر المحيط keessatti fide اتفاق اتفق أهل العلم، علماء ولي، فقال waan jedhe: اتفق أهل العلم على أنه لا رخصة لأحد في ترك الجماعات إلا من عذر شرعي. جماعة gartee jammaa masgida dhaqee salaatu namni uzriin qabu illaa uzrii shari'aan gartee lafa keessee taate malee. لا يجوز لأحد أن يترك صلاة الجماعة. صلاة الجماعة وندبنوف ويتا soomana soomana keessaa fi soomana alaas odoo Ramadaana qabduu gartee salaatan qadeeysin masgida salaat, soomana keessaa fi soomana alaas masgida salaat yaa jala keenya. Duba Ibnu Hajar Asqalaaniinis, Ibnu Hajar, naam, Haafiz Abu Haytam Ibnu Hibbaan illeen dubbatee jiraarraa. Uzriin tokkoffaan المرض, dhukkuba. Yoo si dhukkube, الذي لا يقدر, namni gartee dhufuu hin dandeenye, hagarii gamaa gamana qabanii gartee na fidaa nageeysaa jaan, ka dhukkubu gamaa gamana na qabaa nageeysaa, dhukkubaaf gartee hafuu ni dandeeysaa. Ee, uzrii shari'aati gabaabdutti. Lammaffaa, حضور الطعام, nyaanni dhiyaachuu. Nyaanni yoo dhiyaate, makriba yoo azaane, ishaa yoo azaane, nyaataa dhiyaatee gartee harka dhiqattee sii keessa kaa'e, ammaa nyaatumaa dhiyaate yoo azaanee, nyaata kee nyaadhu siin jetti shari'aan dura. Imaama yoo ta'e immoo gara masgiidaa deemuu qaba. Azaannaan isaa gartee takka afaan kaayyate yoo azaane, kaafaanii fixatee harka isaa dhiqatee gara masgiidaa, gara masgiidaa. Imaamul Bukhaariin waan jee: إذا حضر العشاء وأقيمت الصلاة فابدأوا بالعشاء. تقول إذا حضر العشاء, nyaanni gartee yoo dhiyaate, العشاء، إذا حضر العشاء، إذا حضر العشاء وأقيمت الصلاة, nyaanni wayta gartee dhufe, وأقيمت الصلاة, salaatni yoo iqaamame masgida, فابدأوا بالعشاء، بالعشاء, iraata eegala, iraata nyaadha, iraata nyaadha. Hadiisa gartee riwaayaa Bukaarii, Amr ibnu Umayyata قال waan jedhe: رأيت, nin arke, rasuula صلوات ربي وسلامه عليه يأكل, isaa nyaatu, ذراعا, foon isaa nyaachu jiru, akkanatti ableen kutatee isaa nyaatu sigalee. فدعي إلى الصلاة, salaatatti yaamame. Azaannaan faqaama faxaraha sikkiin lafaa ol utaale ablee darbee kute. Maa Imaamul Bukaarii waan jee sun imaama imaama gizee ta'e namni imaama ta'e nyaachuu yoo jiraate yoo azaane yoo yoo azaane gara masgidaa deemuu qaba. Namni imaama hin ta'in immoo nyaachu nyaatee suuta gartee dhaqqaba. Dhaqqabu dhaqqabee yoo hin dhaqqabne deemee masgida dhaqee salaata. Shari'aa. Si galee? Bikki ni toltii isinii? Warra nyaataa waa taateefi. Immoo eeggatee yeroo salaanni gartee dhiyaate nyaatan qopheessan. Aadaa godhattee akkas hin ta'u wanni akkasii. Si galee? Warra gartee salaata diddaaf. Gizee ishaayin dhiyaatte nyaata qopheessi jaan. Gizee makriibni dhiyaate fa'a hin ta'u jechuudha. Sadaffaa irraanfi yoo irraanfatee yoo irraanfatte silaa irraanfatte. Gana nu as deema gabbataan hokkam ta'a ka gartee bikka takka hin dandeenye gartee qaamni isaa horofa akkasitti taa'u garee furdaa. Yoo awwa dhukkuba yaa buleessa way furdina way furdina way furdina hedduu hedduu boruuti deebina inshallah biiznillah har'aaf asirratti dhaabnaa. Jazakumullah khair jazaa wa barakallahu fikum. Nagaatti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.